حبيبي محمد حبيبي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaala yuutuubii Ali Sufyaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunda keessan bakka jirtanitti nageenya Rabbii, jaalalti Rabbii, rahmanni Rabbii guddaa isinirratti haa jiraatu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadhaa fahmii diin islaamuuf haa kanu isiniin jecha, fedhinnaa Rabbi guddaatiin gaafii fi deebisaa marsaa sadaffaa kutaa shanaffaa, badhaasni birri Itoophiyaa 20,000 yookiin qarshii 20,000 kan tahu taha insha Allah. Gaafii fi deebisaan akka armaan gadii kana, na waliin tura. Gaaffii takkaffaa: Zamana ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam keessatti sahaabonni Qur'aana walitti qaban eenyu faadha? A. Abdallah ibni Mas'uud, Mucaadh ibnu Jabal, Abdallah ibnu Abbaas fi Abii Zar Al-Ghifaarii. B. Mucaadh ibnu Jabal, Abuu Zayd, Zayd ibnu Thaabitii fi Ubay ibnu Kacb. C. Ubay ibnu Kacb, Mucaadh ibnu Jabal, Abdullah ibnu Mas'uudii fi Abdurrahmaan ibnu Awfiiti. Gaaffii lammaffaa: Sahaabtichi lola Uhud keessatti islaamaawee osoo takkaa hin sujuudin shahiidee tahee jannata argate eenyu? A. Aamir ibnu Fuheyraa. B. Xufayl ibnu Amrii. C. Cusayrim Cumar ibnu Thaabit. D. Mus'ab ibnu Umeyri. Gaaffii sadaffaa: Ajajaan waraana Islaamaa lola Baabil irratti Fursiin yookiin mootummaa Faaris lole eenyu? Mootummaa Faarisiin lole eenyu? A. Khaalid ibnu Waliid. B. Muthannaa ibnu Al-Haarith. C. Amr ibnu Al-Caas. D. Sa'ad ibnu Abi Waqqaas. Gaafii afuraffaa: Ajajaan waraana Islaamaa biyya Armiiniyaa cabse eenyu? A. Mucaawiyaa ibnu Abi Sufyaan. B. Abi Cubeydaa ibnu Al-Jarraah. C. Iyaad ibnu Ghanam. D. Qacqac ibnu Amriiti. Gaaffii shanaffaa: Ajajaan waraana Islaamaa kan Bukhaaraa cabse eenyu? A. Quteybaa ibnu Muslim Al-Baahilii. B. Khaalid ibnu Waliid. C. Cumar ibnu Al-Khaxxaab. D. Baraa ibnu Maalik. Gaaffii jahaffaa: Ajajaan waraana biyya Andalos yookiin Ispeenii fi Poorchugaal Awurooppaa cabse eenyu? A. Muusaa ibnu Nuseyrii. B. Cuqbaa ibnu Naafic. C. Huseyn ibnu Alii. D. Xaariq ibnu Ziyaadi. Gaaffii torbaffaa: Lolli ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam baatii Ramadaanaa keessatti lole lola kamii fi kami? A. Lola Badrii fi Uhudi. B. Lola Badrii fi Fathii Makkaati. C. Lola Badrii fi Khaybari. D. Lola Khandaqii fi Uhudi. Gaaffii 8ffaa. Hamartiin Uthmaan ibnu Affaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa fudhate zamana inni yookaan Uthmaan bulchaa turetti eela keeysatti duraa buute. Maqaan eela sunii maal ja'ama? A. Eela Badrii, B. Eela Zamzam, C. Eela Urays, D. Eela Roomaa. Gaaffii 9ffaa. Yeroo jalqabaatiif maallaqa diinaaraa fi dirhama Islaamaa khan uumee lafa khaaye eenyu? A. Mu'aawiyaa ibnu Abii Sufyaan, B. Abdulmalik ibnu Marwaan, C. Umar ibnu Abdil'aziz, D. Waliid ibnu Abdilmalik. Gaaffii 10ffaa. Islaamummaa keeysatti mootittiin yookaa nugustittii jalqabaa dubartii irraa eenyu? Nugustittiin jalqabaa dubartii irraa eenyu? A. Bilqiisaa, B. Aasiyaa, C. Shajaratu Durrii, D. Maryami. Gaaffii 11ffaa. Namni magaalaa Kuufaa jaare eenyu? A. Sa'ad ibnu Abi Waqqaas, B. Abi Muusaa Al-Ash'ariyyi, C. Ammaar ibnu Yaasir, D. Sa'iid ibnu Al-Musayyabi. Gaaffii 12ffaa. Abbaa Nuuraa ja'amuudhaan khan moggaafame eenyu? A. Uthmaan ibnu Affaan yookaan soddaa Nabii sallallahu alayhi wasallam. B. Aamir ibnu Xufayl Ad-Dawsii, C. Abdurrahmaan ibnu Awfii, D. Abuu Bakar As-Siddiiqi. Gaaffii 13ffaa. Sahaabonni hundi Ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam irraa odeeysan, garuu Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam sahaabaa tokko qofa irraa odeeyse. Sahaabtichi suni eenyu? A. Abuu Dardaa, B. Abii Zarr Al-Ghifaarii, C. Tamiimu Daarii, D. Uways Al-Qaranii dha. Gaaffii 14ffaa. Sahaabtichi Ka'abaa keeysatti dhalatee amata jahaatam Islaamummaa dura jiraatee amata jahaatam immoo Islaamummaa booda jiraate eenyu? A. Hakiim ibnu Hizaam, B. Hassaan ibnu Thaabit, C. Abdullaah ibnu Rawaahaa, D. Hasan Al-Basrii dha. Gaaffii 15ffaa fi khan xumuraa, Eenyu khan Ammaar ibnu Yaasir ajjeeyse? A. Abuu Lu'lu'aa Al-Majuusii, B. Abul Ghaadiyaa Al-Muzanii, C. Ka'ab ibnu Al-Ashraf, D. Abdurrahmaan ibnu Muljim. Gaaffii deebisaan marsaa 3ffaa kutaa 5ffaa kana fakkaata. Hubachiisa. Yeroon gaafii fi deebisaa kanaaf kenname sa'aatii 10 qofa. Gaafii fi deebisaa kana channel YouTube keenyaa qofa jalaahi argattan. Channel YouTube keenyaa subscribe godhuudhaaf as tuqaa. Gaafii fi deebisaa dabre yookiin viidiyoolee dabre ilaaluu yoo barbaaddan as tuqaa. Gaafii fi deebisaa marsaa sadaffaa kutaa jahaffaatiin hanga walitti deebi'u nagaan nuuf tura. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.